Akkam jirtu daawwattoota TV ONN kun qophii Milloo Aartiiti. Qophiin Milloo Aartii keenya ogeessota aartii, muuziqaa, fakkii fi wanneen adda addaa yookaan qalaqa sammuu qaban torbanitti yeroo kana kan qabannee isiniif dhiyaannudha. Har'a immoo keessummaa jabduu tokko qabadhee isinii dhiyaadheen jira. Haga xumuraatti nu waliin tura. Ana dhufu. Bakka nagaanneedha. Hayyee kam. Nagaanti. Ani maqaa kee dubbanne keessumaa ta'uu kee dubbadde mee maqaa kee fi gahee kee maal akka taate? Maqaan kiyya Saartuu Usmaayyoo Musaati. Hojii aartii irratti hojjedha. Mucaa goota Usmaayyoo Musaati. Egaa muuziqaa hojjetta. As eessa jiraatta? Naannoo kam jiraatta? As Finfinnee jiraatta moo? Finfinnee naannoo Walatteetiin jiraadha. Mee akkamii muuziqaan kun? Muuziqaan bareedaadha. Daandii abbaa kee gadi dhiisnee jechuudha. Hayyee mee gaariidha. Muuziqaa hagam hojjetteetta amma? Muuziqaa sirbaa singilii 5 qaba. Albama immoo hojjechaa jira. Mee haalli muuziqaa yeroo ammaa jiru akkam? Haalli muuziqaa yeroo ammaa jiru baay'ee bareedaadha waan jiru. Bareedaadha gaa. Dura tarkaanfannee itti dhaqqabnantis. Amma abbaan kee falmataadhallee muuziqaa qabsoo kana waan hundumaa ni hojjeta. Daandii isaa qabattee jirta moo ati akkam? San dirqama daandii isaa qabachuuf hin aarti galle. Kanaaf jalqabuma gaafa dhalattee kaasee isatu daandii fakkeenya sii ta'e jechuudha. Mee muuziqaa meeqa hojjette gayyoo? 5 hojjedhe jetteetta. Mee muuziqaalee hojjette sana? Muuziqaan hojjedhe yaadachii dubbadhuu kajoosanii tokko immoo aadaa shawaatii sirba haree eebamu kajoo tokko qalamadaama waa'ee abbaa kiyyaa sirba abbaa koo jechuudha. Sirba abbaa koo seenaa abbaa kiyyaa kan isaaniin isaa sirbe jechuudha. Kan biraa immoo hidhaa fi ajjechaa kan abbaa kiyyaa rimiksii godhe. Tiyaanus kan abbaa kiyyaa kan dhiyootti amma hojjedheedha kabarii kan sirba abbaa kiyyaa walitti qabe. Kan biraa tokko kan jaalalaa hojjedheera diiskoo wayii. 5 jeenu jahaawuu jechuudha biroo koteera. Mee haa ta'u mee haalli yeroo ammaa kuni muuziqaa hojjechuuf akkam? Haalli yeroo ammaa tana humaan jooyaa. Dur irra wayyaa jechuu dandeenya xiqqishoo wanni hundi waan ittiin hojjetanitu babal'atee guddate malee haalli baay'ee rakkisaadha. Namoonni akka wanta yeroo kana bilisa ta'aniitti namoonni haasa'an illee jiru. Hojjechuu barbaadan jiru. Namoota nu waamnee haasofsiisnu immoo baay'een isaanii sirbuma hojjechuuf illee kan dukkana fa'aa keessa hojjetan jiru dhostanii baay'ee fageessan. Mee kun akkami? Kuni baay'ee rakkisaadha. Sirba hojjechuun keessaaf dubara ta'uun baay'ee haala rakkisaadha. Warri muuziqaa si hojjetanii fi si hojjisiisanii fi ati ogeessa waan tokkooti miti fakkeenyaaf ogeessa sagalee ogeessa walloo fedalaa qofa ta'uu dandeessa. Isaan bira dheeteeti walitti hidhaateeti kan hojii kana hojjettu. Isaanis gahee mataa isaanii qaba walitti gizee dabalamee muuziqaa ta'a. Ogeessa harkaa ogeessa viidiyootii jira waan ta'eef kana keessa garuu haala baay'ee rakkisaadha. Keessaafuu sirba qabsoo hojjechuun haala rakkisaadha. Bakka itti hojjettu hayyama gaafachuudhaanis sagalee qabdee sirbuudhaanis yaa ogizmoo waraabamtuu namoonni hedduu ispoonsara siin ta'uu sirba qabsoo kanarratti namoonni biyya keessa jiraatanis bakka ittuma waraabamtu kanaa iddoo siin laatan waanuma akka wanti itti sodaatu. Kanuma ati afaanii sirbitu isaanii waan itti sirbitee lafumatti sirbite sanattiifuu irraa si qusatanii jechuudha isaan. Waan haala hedduu haala rakkisaadha. Fuulduratti ni sirraa hojii yaadannoon. Ni sirraa jedhamee immoo waan abdii qabu qabaame. Wanni abdii qabu ammaa miti. Eeguma galma keenya booda dubbanna malee waan ammaa keessatti. Mee galma gahuu fi gaheen ati qabdu maali? Gahee Oromoon qabu maali? Gaheen uummanni Oromoo qabu tokko dura wal jaalachuu, wal tokkoomsuu, wal cinaa dhaabbachuudha. Wal jaalachuu yeroo siin jiru guutummaattuu keessaafuu uummanni Oromoo sooshaal miidiyaa irratti waluma arrabsuu fi wal tuffachuu wal jechuu dhaaba kamis ta'e tuffachuu arrabsuu baay'ee waan gaqqabuudha. Tokko hundi keenya nuti qabsoo wanti itti as geenye itti keessa dhalanne malee guyyaa keessaa nutti hin dhufne ni beekna. Garuu qabsoo tanarratti waan hedduu waan uummanni Oromoo bakka kaamuu qabu san hin keenye.
gabbuusanii ilaalaniiru. Garuu kanaan seenaan isaan gaafachuun isaanii ni oolu. Dhaabni fadhillee dhaaba namaaf ta'u dhaaba mirga keenya falmu taanaan falmachuudhaaf dhaaba samcina dhaabbachuun dirqama uummata Oromooti. Dura artistiin Oromoo aartii fi artistiin tokko hedduu jira aartii tana keessa karaa hedduutiin jira. Kana keessatti garuu tokko kasabaaf sirba mirga dhala namaa sirba. Tokko aartuma guddisa. Fakkeenyaaf artistoota ammaa yeroo ammaan tana uumame hedduutu jira. Kan qabsoorraa walabaa akkanumatti aartii guddisuuf sirba. Sanis qabsoodha aartii afaan Oromoo guddisaa jira waan ta'eef. Kan qabsoo sirbuus tapha guddaa taphachaara. Tapha namni kaanuu baadhachuu dadhabee taphachaara jechuun saba isaatiif waan garaa jiru ibsaaf jira karaa aartiidhaan. Kana keessatti immoo warra boodaa dhufu kana jabeessu artistoota warra amma anis kanatti aanu anis warra narra gurguddaa jira isaanis na jabeessu anis warra kaan jabeessu keessaafu waan Oromoon akka wal bira dhaabachaa jira artistiin aartii bira dhaabbatu tokko hin jiru. Ani immoo fakkeenyaaf lubbuuti hangaan harkatti artistoota gurguddaa jira yeroo tana keessatti. Ani abbaan kiyya nama guddaadha nama seenaa qabudha qabsaa qofaa miti artistii waan nama cimaadha abbaan kiyya. Intaluma isaa ta'utti illee gumaachi isaan waanuma danda'an irraa kan nama biraatiif ooladhaanaaf hin oolan. Maaliif laata narraa waan isaan caaleenis hin qabu garuu intalumaa yoo ta'u kiyyattu kan ittiin gammanne hedduutu jira. Ana sagalee fadhe nama sirba abbaa kiyyaan sirbe abbaa kiyyaa jee namni na dhaggeeffata malee anaaf jee miti niin beeka kan. Waanuma usmaa yoo jaallatuuf namni hundi sirba isaa wanti qishollee sirbe numa dhaggeeffata. Kaan garuu kanaa dalaguuf deemuuf kaan takkitti sana jee carraan allaatu. Yeroo na fatanaa hedduu dabarse kana aartii tana keessatti hangaan an aartii lammaffaan sirbu jee amma hin sirbu joo takkaan ta'e sababa uummata kanaatti jechuudha. Qormaata jette kanaan wallee hojjechuufitti qormaati dubara taatee waan si mudatu maaltu jira? Fakkeenyaaf ati ispoonsara na gaafata ati yaa nuti yeroo tana keessatti akka haala jireenya biyya keessaatiin jira. Waan ittiin hojjedhuun qabu fakkeenyaaf bareechee hojjechuun barbaadan sirbuma qabsoo akka ammayyeessee hojjechuu barbaada. Kanarratti immoo ispoonsara kanaa ta'u hin jiru ta'ani. Kaanis kanuma isaatiif ispoonsara taa'u ta'e aleenyuun qaba gaanitu abbaan keenya isaaniif falmaa bahee aartiif qabsaa'aa bahee qabsoo uummata Oromootiif qabsaa'aa uummata Oromoo maraaf qabsaa'aa bahee. Kana keessatti namni ispoonsara si godhu hin jiraanne baay'ee rakkisaadha. Wallee inni yeroo sana weellisu rasaasa caalaadha kan madeesse. Kanaaf kan diina biratti jibbame. Diinatti ibidda ta'e. Deebi'ee garuu Oromoo anumarrattis deebi'ee diina ta'uu hin danda'u wanni isaasan. Silaa uummanni Oromoo uummanni keessaafu muuziqaa hojjetu akkuma nama kaanittuu maallaqa kiyyaa gizeen baasee odoo naa hojjetanii natti tolaan akka. Sigaree waan inni hojjedhee nagumaan kabajuma abbaa kiyyaaf qabaniif jecha odoo hojjetanii naa kan natti tolaa jechuudha. Anaa miti garuu warra hedduu warra akka kiyyaa ta'e hedduu arkeetiin jiran artistoota hedduu arkeetiin jira. Artistoota kana keessatti garuu baay'ee waan aartiin nama jibbisiistu hedduutu uumamee jira. Rakkoo cimaa jira. Rakkoon jiraachuu mala mee haa ta'u mee saartuun maalirra jirti amma yeroo ammaa kana? Kara jireenyaas haa ta'u karuma wantoota adda addaa. Kara jireenyaa jiraachumaatti jira jireenya gabrummaa keessaan jira jiraachaatumaan jira jechuudha. Akkuma namuu beeknu waliin waan irraa walii ibsinu hin qabnu. Finfinnuma keessaan jiraadha. Finfinnee waggaa 8 geetiin jira egaa jarri biyya sanii irraa na baasan biyyattis deebi'ee hin beeku. Eegaan beeyanii eegaa wayyaanee hiriira guddaa san achi mana keenya irraa marfamee biyya sanittis hin deebine ani laammattee jechuudha. Mee wanta achitti akka tachi baatu godhe asitti waan dhufees mudate qaba. Sifaana dhufeera wanti sun. Asitti kan namni nan beeku. Ollaan kiyya sababa biraa waan ta'aniif namni nan beeku waan ta'eef akkuma nama sabaa namni biraatti nagayaan firraa jiraadha. Dirqama jiraachuudhaa fi sababa biraa bira jiraachuu qabda jechuudha. Isaaniin marfamuu qabda. Oromoo kamtu ofitti si qaba. Finfinneen haalaan waa hedduu uummata Oromoo hanga kiyyatti waa hedduuf waa'ee Finfinnee hedduu waan nu gootee jira Finfinnee jennee jiraanna malee Finfinneen uummata Oromootiif ta'an jirtu. Nutumaaf itti dirqiidhaan itti dhiibaa jira teenyuma taatee fi dhiibne isiin walagatti dhiibamaa jirti garuu. Finfinnee keessa yeroon achirraa baqadhee dhufe yeroon haala rakkisaadhiin achi bahe. Ilaama ijaa qaama uffadheetiin achirraa bahe biyya sanirraa. Yeroon bobboleeyyan kiyyaas asumatti gizee biyyaa ba'an asumatti asirraa gaggeesse. Finfinnee kana keessaan ta'een bakkumaan deemuuf bakkumaan namummaan itti goruullee hin dhabe. Namni tokko kan anumaa na basaasti jee anumarraa deemnaan jiru yeroo hedduun na mudate bara san keessa jechuudha. Namaan itti maquu dhabuudhaaf jeen heerumallee filan. Maqaa nama Oromoo tokko heerumuun qaba jee murteesse. Amma jaareen ture egaa yeroo saniif jeeti yeroo namunnaan hin heerume.
heerumuu kanii yaadiin bakka yeroon haalli natti hammaate akka malee namumaan ana manufaa namuma artistii dajuu sangaa seenarra wal gaafa naman dubbaddu namumaan alti dhiyaadhu faada na qabsiisti faajee waan adda addaatiin dheefee dhufee Finfinnee keessatti haalaan rakkadhee bakka amma heerumuu qabu nama Oromoo tokkoon harkadhee heerumuu qaba jeetumaan heerumee jechuudha yeroo san keessatti heerumee hanga ilaa amma waggaa sadii akkanaaf hojii jiraadheera. Sambooda gargar bahee amma immoo hojii aartii sanitti deebisee hojii hojjechuudhaaf lafaa ka'ee jechuudha akka haarootti. Hojii noo maal hojjechaa jirta? Hojii odoon hin heerumin dura albama guutuun qaba hojjechaa ture. Dinqeessaan naa hojjetee isa biratti hojjechaan ture. Akkaan heerumetti immoo numaan dhiisee waan hundaa'uun dhiisee jireenya bultii keessa galee jechuudha. Amma eegaan bultii dhaabee booda haarootti hojjechuu jalqabe. Haarootti kan duraanitis waan haaroo amma yeroo ammaatti hojii deemu waan amma Oromoof dhaamsa ta'u hojjechuu jalqabe jechuudha. Sirba kavariin amma abbaa kiyyaa kan hojjedhu kun yeroo ammaa keessatti bakka bakka irraa fuudheen hojjedhe bakka dhaamsa amma uummataaf dabarsuu barbaadu bakka midhaan mataa tokko asirraa tokko achirraa fuudhee walitti dabale guutuu guutuutti akka dhaamsa ta'uuf jee jechuudha kana. Egaa walleen kan abbaa keetii kan Usmaayoo Muusaa seenaa dhaabbataa kan jedhu amma yoonaatti illee namni Oromoof qabsaa'e kamiyyuu iddoo dhaabbataa hin qabu. Ari'atamaa jira simarraa kaasee kan abbaa kee irra ture sitti illee ce'aa sitti dabarseera. Sanatti aansee immoo haalli jiruuf jireenyaa illee sitti cimee ture. Sun hundumtuu guyyaa tokko yoo akkuma tamma ittee tokko taanee waliin falmanne waan tokkotti ba'uu dandeenya. Egaa albeema hojjechaa jira jettee booda walitti deebi'uu dandeenya jechuudha. Ammallee gaafa albeemii kee dhumu wal arguun keenya nafu. Egaa mee haasaa duwwaa kan taanetti gara muuziqaa tokko otoo nu afeertee yookaan kan abbaa keetii yookaan kan hojjette keessaatii tokko sagaleedhaan nu dhageessisi. Nuyaamti arras daranii yitee gabrummaan dalamtee ba'aan daboolamtee biiti teenya nututti aanaa eenyurraa daganna bineeyyiitu durkee nu gabroofachiise go. Egaa istiidiyootii afeerraa sagarraa hafe immoo daawwattoota keenya turtiin mucaa qabsaa weellisaa Usmaayoo Muusaa saartuu Usmaayoo Muusaa waliin goonee akkuma tufitti jira. Weelloo ishee kan torban kana keessa gadi lakkifame Nuyaamti jedhu daawwannee walitti deebina. Asumaan uffata kana akkasitti kan nu bareechite mana uffata aadaa Naayii fi Shaggar Giraand Mool Addisuu Gabayaatti kan argamu gamoo lammaffaa irratti argamti. Uffata kottaa kireeffadhaa irraa bitadhaa aadaa keenya waliin guddifnu jenna nu waliin tura. Nuyaamti arras daranii jitee gabrummaan dalamtee ba'aan daboolamtee biiti teenya nututti aanaa eenyurraa daganna. Nuyaamti arras daranii jitee gabrummaan dalamtee ba'aan daboolamtee biiti teenya nututti aanaa eenyurraa daganna. Bineeyyiitu gorsee hidhannoon dhugoomsee diina keenyaaf tumsee nu gabroofachiisee caalaan koo aanolee dhiiga dhangalaasan himamee kamaaf na'aniif kan birdaalchisan mirgi nu mulqamee maqaan nu hakamee falmata dhabnaan kan bir dabalamee falmata dhabnaan kan bir dabalamee ijoollee ayyaa wal nu wayyaa walii hirkannaa waliin bareennaa waliin milkoofnaa ijoollee ayyaa wal nuuf wayyaa
walirkanna walin barena walin milkofna amara gargar wal goone fawaliti bainan gudanni amara gargar wal goone fawaliti bainan gudanni dina bolle wala halola wala jefne dina bolla ifumane firejena turehubani dina bolle wala halola wala jefne dina bolla ifumane firejena turehubani gabromu manna duafilanne sani fintille dagala senne sena dabtuna lupun kusannu mirga khanyati dinan dabomu porta malaysa tolam bikhani umni halilla rasa sumani umni halilla rasa sumani gabromu manna duafilanne sani fintille dagala senne sena dabtuna lupun kusannu mirga khanyati dinan dabomu porta malaysa tolam bikhani umni halilla rasa sumani umni halilla rasa sumani hiriyo irkanno gatana duro Muhammadu ati nawarum skadubati jaeti siabdade badagawo mina hiriyante kabenya ya alamana kabenyi ko mulatu ya kanang koda nararka chubeitu galgala ganamas nahanka tembeitu kanarana fiadu natiba keifate arrata gotanis buaganna sente arrahamenyike ifanna mulate fadina ke hori kabenyam burte sarenatti kalte fadina ke hori kabenyam burte sarenatti kalte daawwattoota keenya wallee saartuu Sumaayee Muusaa kan amma dhiyeenya kana gad lakkifame daawwannee walitti deebinee jirra ammallee turtiin keessan waliin haa ta'u hayye mee egaa Sumaayee Muusaa qabsaadhas jennirra weellisaadha sirbooti isaa baay'een kan kiliippiidhaan illee jijjiiran jiru ka durii Meati gara fuulduraatti sirboota isaa hunda isaa hojjechuuf yaaddee jirta yookaan immoo namoonni sirba isaa hojjenna jedhanii dhufanii isin gaafatan jiru seenaa isaa illee ta'u mee waaltu yaadamaa jira sirboota abbaa kiyyaa ani nama waa hojjetu in hojjetin jee mormeen beeku kana gaafateef hunda hayyee malaadheera abbaan kiyya qofaa miti Oromoo maraati kan uummata Oromooti sirba qabsoo sirbuudhaaf ammoo namni ilmi Oromoo ka qabsaa'an hundi mirgatti qaba kun waan na gaafatu miti garuu kabajaadhaaf natti dhufanii haa sirbaniin jedha nama torbee dabrees torbee kanaas na gaafatee jira haa sirbanii anis akka kiyyattiin sirba innis akka isaa sirba Usmaayyoon akka isaa sirbee darbeera kanaafuu kun hunda ni gaajeetiin wanta jaa mee gara seenaa isaa namoonni seenaa isaa barreessuuf isa ta'u akka dokumentariitti hojjechuudhaaf si gaafatan jiru yookaan immoo waan yaaddee qabdaa akka keetti ani kitaabaan qopheessaa jira ammaan tana dokumentari mootti aanseetiin kan mataa kiyyaa hojjedhaa jechuudha malee namoonni hojjechuudhaaf yaada qabu jira haalli amma biyya keessa jirutu xiqqishoo akka hin hojjenneef waa hedduu gufuu nuti ta'e malee namoonni biyya alaarraa akka hojjennuuf gargaarsa gaafadhee hojjedhu naan jedhanii waan kanarratti Eeliyaas Kifluu na dubbisee ture mucaan san kan sirba abbaa kiyyaa kaayiidhaaf jechallee isaatu na hojjete Samsung isalle Samsung ni beektu mucaa
Norway jiraata bareedduu baadiyyaa kajo inni immoo waan nu barbaachisu nu kafalee ture yeroo sanitti na gargaaree jira hangasitti bakka inni akka dookumentari san hojjannullee natti himee ture garuu haalli ammarra jirutu haala rakkisaadha haala waan ittiin kana hojjannu biyya keessaa mirgattiin olii gaddeemnu hin qabnu. Mee rakkisaadha jechuu keenyaan dur gaafattaniittu waan akkasii hojjechuu jenna iyyama nu laadhaa waan jedhamu jira gaafattaniirtu. Hayyama eenyu si laatame? Amma fakkeenyaaf aadaaf turizimiin kun dhimma aadaati aartiiti waan ta'eef aadaaf turizimii gaafattaniittu. Akkatti ani ifiifni hojjanna jaanii natti dhufaniiru. Aan akka ifiif hojjetan hin barbaanne. Akka ifiif hojjetan jechuun kun dhimma siyaasaa wal qabateedha. Ani akka kiyya garaagarummaan qabu akkinaaf akka kaleef akka har'aanaaf tokkuma ijuma tokko jabitaa waan ta'eef in danda'an seenaa abbaa kiyyaa tuttuqanii gamas meessuu hin danda'an. Usmaayyoon uummata Oromoo uummata qabsaa'aa waan ta'eef gara isaaniitti makuu hin fadhan. Achitti warra nu dhiibaniifis carraa laachuun barbaadu. Nuti warri inni nuuf wareegametu hojjechuu qaba waan kana dhugaasaa nutitu beeka waan ta'eef. Warra na gaafatan ni jiran yaabaloo baluu jechuudhaaf isa yeroon eeggadha waan ta'eef amma garuu namni ni jira isaan warri akkas naan ja'anii sanirrattis waan fadhu akkaan nuti si gargaarruuf naan ja'anii karaa kanaan nuti waan feete si goonaa kana goonaa ja'anii Usmaayyoo kayfii akka godhatan akka seenaa isaanii bareeffachuuf ta'uu danda'a garuu ani nayyamuufis hin godhus yeroo inni dabartu waan ta'eef rakkiniin ammatti jiru kun naaf rahaadha maaliif sammuun kiyya boqotee bula waan ta'eef jechuudha ni jira yeroo ji'a lamaa hunguutu kuni sababa duraan namni biyya alaatti na qofa sababa kanatti miidiyaa irratti illee gabbee dubbachuudhaaf carraa ifii kannee jechuudha duraan FIB na gaafateen ture ijoolleen na gaafannaan ani miidiyaa irratti gabbee dubbachuun barbaadu yeroodhaaf jeenci callisee taa'e miknaan inni itti gabbee dubbachuu barbaadeef miknaata isaa miidiyaa isaaniitirra na dheessanii waan tokko wal qabsiisanii karaa isaaniitti achi fuudhuudhaaf yaadantu akkaan miidiyaa biraarra dhiyaadhu na godhe jechuudha. An footokooppii miti saartuudha malee waan ta'eef kaayyooti yommuu ani waan xixiqqoo dirgin billicin nan jijjiiru. Bakka buutuu abbaa ishee isa qabsaa'ee ana qofaa miti ijoolleen teenya hundinuu nuti. Akkamitti rafee bulaa waan dirgin billicin tun xixiqqoon tun nan shawwadduan. An maaliif waan akkanaa kana duraanis hin beenuti qabsoo itti dhalanne malee guyyaa keessaan finne yookaanis namarraa hananne yookaan namarraa hin barre yookaan gandarraa hin kadhanne nuti. Itti dhalannee itti rakkannee maqaa keenya doon barreessin ture maqaa alaabaa Oromoo barreessu ture maqaa bilisummaa fi abaa'oo joon barreessaa fi maqaa kiyya dura jechuudha. Kana nu keessa kaa'e gocha gabrummaan nu gooteetu maaliif akkana to'anaa jechuun nu keessa gabbu'ee waan kana akka nuti Oromummaa teenyaaf itti quuqamnu kan nu godhe gabrummaa mataa isiiti malee nama biraati miti. Gizee miidhamte takkaati gabrummaan maal akka taate beekte waan ta'eef nuti anaa miti mucubboleessa kiyya yeroo gaa saddeetee mana barumsaatirraa ari'amee beeka. Maaliif xiqqaate mirga isaa waanuma akkana jee qofaaf yeroo uggaa shanan har'aan tanaa jechuudha mucaanis biyya alaa jira. Maaliif waan nuti mana keessatti waan nuti nu godhaa jira waan arkeef kan inni gabbee kana godhu. Gabrummaatu akkaati qabsootu si godha. Namni immoo mirgaa dirqama isaan beekne jalqabumaa namni sana harree yookaan looni malee falmachuu hin danda'u. Mirgaa dirqama kiyya sirri bareecheetiin beeka. Waan abbaan kiyyatti wareegamee sirrittiin beeka. Anaa miti warreen akkasaa immoo hedduu jira. Warra qe'eesaa dhiisee bosona filatee jira gabrummaa mannaa jee jechuudha nutiif jee. Namoota akkanaa kana immoo gargaaruun keessaafuu namoota nuuf ja'anii beela dheebuu nuti sireerra nyaannee harkannee dheebnee wal gaggaafachaa namnuuf ja'anii bokkaa fi aduu keessa warra ba'aniif ja'anii nutiif ja'anii achi dhaqanii gargaarsallee namni keenya akkaataa ittiin bira dhaabbatullee dhabee jira. Odoo wal jabeeffanne gaarii ture. Kanumarrattuu wal gargaaru ati na gargaaruudhaaf dura nama natti aanu wajjin iccitiin keenya wanti ta'e waan gaariidha beektaa. Jarri kanaan nu mooha yeroo hedduu akkaatti nuti isaanis gargaarru hin dandeenye taanee jirra. Ammas maqaa walirra kaa'u odoo hawaasii godhuu dadhabe adda bilisummaa Oromootiif waa godhuu hin dadhabe'anii maquma isaatillee taatu hamtuu isaa odoon dhagoo baadhee natti tola hin danda'u taanaan kabajaa guddaa qabanaaf hin danda'u gaafaan harkadhetti immoo niin gargaara gaafaan dadhabetti immoo bakka waan hin danda'u yaadaanillee taatu ibsaan ta'uun anaan na boonsaa jechuudha dhugaa abbaan kiyyatti wareegame waan ta'eef jechuudha waan dirgin billicii xixiqqishoo tanaaf jedhee irran jiraatus artistoota akkas jiraatus haalaaniin komadhaana keessaaf warra fakkeessu qabsoon fakkeessuu miti kataatu qabsooni onnee keetirraa dhufte qabsooyta malee akka nama lafaa kaatee guyyaa keessaa xaaxurruq jettee ana qabsaan ana jettee intoo akkasni rabbiin si haa shuumu malee ilmi namaa sin shuumin isaan ifumaaf if shuuman artistoonni akkasii ni jiranii isaanis garuu seenaatu isaan gaafataani beektaa wanni fudhatanis waan keenyaa fudhatanii garuu fudhatanii bu'aa uummata Oromootiif buusuunis waan guddaadha si galee aan odoon harkadhee
waan bilisa na baasuuf deemu karaa ittiin bilisoomu san hoon harka itti gargaare waan san kanarraa fudhadhee kana hoon gargaare anaaf qabsoodha sanis kabraati miti. Diina keetti garagalee afaan kaadduuti. Fudhadhaa nyaadhaa haa fudhani ka Oromooti qabeenya ilmaan Oromooti kasaabamaa jiru ka ittiin bitanis deebisanii ilmaan Oromoo ta'uu qabu haa fudhatanii garuu kaayyoo isaanii hin dagatin. Waan dhugaa jirtu san irratti gargaaruun dirqama jechuudha. Waan baay'ee haasofnee irraa gaa ati mee yeroo ati umurii meeqaati kan abbaan keessa bira darbe? Ana waggaa 13 akkana. Mee seenaa abbaa keetii namoota baay'ee irraa soo odeeffanneera mee ati immoo akka beektume abbaan kee nama akkamii ture? Haalli qabsoonni keessa ture akkam ture? Nama wajjin jiraachuu maatii wajjin jiraachuun akkam ture? Ijoollee isaa haadha warraa isaa waliin illee akkam ture? Abbaan kiyya gaan eeguma dhalatee gabrummaa baadiyyuuma irraa didee miidhama Baadiyyaa isaa ture? magaalaa Haramaaya Gandaa Hajii achitti dhalatee yeroo umrii xiqqootti achi bahee gaafa magaalaa Dirree Dhawaa dhufu Abdii Qophee faa wajjin walitti makamee Abdii Qophee fi inni haalaan wal jaalatan sirboota isaa kan durii hunda Abdii Qopheedha kan barreesse jechuudha. Isaan lameen aan akka abbaa kiyyaatti ilaala Abdii Qophee isaaniin fadhaan nama dhugaaf jee wareegameedha. Wajji achi ture yerachirraas gisee kan nama hojii adda addaa hojjetudha. Waan inni hojjetin hin jiru. Hojii jechuun hojuma jireenyaaf maatii isaatiin bulchuuf jechuudha. Achirraa yeroo beessi wayyaa aadaatis gurguraa ture waa hedduu dalagaa ture. Achirraa immoo qabsoonis ni jirti. Yeroo dheeraaf olii gad maraasamaa ture egaa sababa qabsoo fi jireenyaatitti jechuudha boqoteen beeku. Garuu nama bashaasha nama qoflee gammaduudha nama gammachiisuudha. Jireenya maatii wajjin akka inni namti hojii jiraanne hin beeknu guutummaatti waggaa lama ni ta'a wajjin jiraan dirgimbilicii wajjin jiraan abbaa keenya fuula keessaaf laallee hin quufne nutis inninis ni fuudhee gizee bahee gizee fuudhee boodaas gaa paartutu jireenya ayyadaatu jira achi keessattis faca'uun keenya dhufee jira achi keessattis facaanee ammaas walitti deebi'ee abbaan keenya boqote booda walitti as deebinee xiqqishoo ammaas deebinee tuma. Haati manaa isaa eega baqattee booda ammaas hojii jiraachuu jalqabne. Hojii jiraachuu jalqabne yeroo san. Fatiyaa. Isheen boqotteetti eega isheen boqottee booda nuti walitti hafne jechuudha. Isinis waggaa 4 wal caalan abbaa kiyyaa wajjin. Gaafa abbaan kiyya boqottee waggaa 4 ishiinis boodarra boqotte. Ijoollee 2 qabdii fi lameenuu nuti guddiseen. Haati teenya immoo nama meeqa walumaa gala? Nama 5 turre nama 4. Am tokko immoo masritti boqote waggaa 4 irraa altanaa jechuudha. Nam lama nam sadii Kaanadaa jiru. Anasiin jira. 5 dhalee tokko boqotee jira ama 4tu hafe. Akkas. Mee haalli jireenyaa cimaa akka ture dubbattee ta'anii sumaayyoo maaliif isinillee akka gaarii takka wal nagarre ija isaa keessatti wal laatanii qoofin. Mee akkamiin akka boqotee muuziqaa hagamiillee akka haga hojjetee darbinuuf. Sirboota qabsoo hedduu hojjetee baandii gadaa keessattis mancaatu lamatti bakka hedduutti hojjeteera sirboota kolleekshiniinis hojjeteera albamiinis hojjeteera albama immoo 3 hojjete kolleekshinii adda addaattis bakka adda addaatti hojjetee jira albama tokko kan inni eega boqote booda haati manaasaa nama kan gitaaraan sirbame walitti yontii gootee maxxansineedha nama muuziqaa abbaan keenya cirootti gadhaabisaniin jechuudha san jechuudha sirboonni isaa hundinuu. Mee naannoo eessatti kan boqote? Inni magaalaa Cirootti boqote. Haalli itti lubbuun darbuu isaatii yookaan akkam ture? Haalli lubbuun darbuu isaa dhukkubeenii ture akka malee dhukkubsatee ture san dura hidhamee ture. Maniidhaafis akka malee miidhamee dhibee sombaatiin qabamee dhaabee jira akka malee achirraa gizee dhaabbateetuma deema malee yeroo achirraa bahu akka biyya alaa deemuuf carraa argatee ture. Ilmaan isaa faanallee hin deemu jedhee ture inni deemisan filannee asuma ture. As keessatti immoo Cirootti galee maatii eega gajjaaree booda akka inni duuni beekaa jalqabumaa gaafuma duuf deemu torbeen tokko hafe akka Norway deeman hiriyoonni isaa warri biyya alaa jiran dhaamsa silkii bilbilanii fi itti makoottu jaaniini. Duutii waan achi hin jirre seetanii asis numa jirti jaa ture. Asittis duunku yoo duu taate asittis numaan du'a achis numa jirti jee duutii waan lubbuun darbittillee qabsoosaa ittuma jiru ture jechuudha. Ittuma jira mana hakimaatti miriindaatiif banatee haalaan if jabeessa inni dhibee isaa kana oduma jabeessuutuma bakka lubbuun baate miriindaa banate san odoon dhuginuma gaccise
baay'ee dhukkubsataa ture akka malee miidhamaa hospitaalarraa baasanii mana galchan. Lubbuusaa Rabbi jannataa akkanniisu. Meegaa mee walleen kana dura weellise keessaati tokko nu weellise. Yaada daba jiru qaramiin na deemta jeesi gaafannaan maaliif na callifta tokko qabdee gararreetti baafta mana boroorsitee dakanna deebifta. Yaada daba jiru kan jedhu afeerree walitti deebi'uu keenya wayyaanatti fakkaata. Egaan daawwattoota keenya turtii Saartuu Sumaayoo Muusaa waliin taasisaa jirrutti barumsa akka irraa argachaa jirtan abdii qabna. Ammoo weellee kan Sumaayoo Muusaan hojjetee bira darbee yaada daba jiru kan jedhu daawwannee walitti deebina. Haga xumura qophii keenyaatti nu waliin tura. Yaada daba jiru qaramiin na deemta jeesi gaafannaan maaliif na callifta yaa badayreetoo qaramiin na deemta jeesi gaafannaan maaliif na callifta tokko qabdee gararreetti baafta mana boroorsitee dakanna deebifta. Tokko qabdee gararreetti baafta mana boroorsitee dakanna deebifta. Maaliif na roorafta yakka mana banta maaliif na roorafta yakka mana banta yaada daba jiru qaramiin na deemta jeesi gaafannaan maaliif na callifta yaa badayreetoo qaramiin na deemta jeesi gaafannaan maaliif na callifta Adami adante dadhabe baachuu laala galli qimse imi mana galchuu. Adami adante dadhabe baachuu laala galli qimse imi mana galchuu. Akkanani waaruu dadhabe baate akkanani waaruu dadhabe
daddaba jiru haramiin na deemta jeesi gaafannaan maaliif na callifta maaliif na callifta yaa badayreeto haramiin na deemta jeesi gaafannaan maaliif na callifta maaliif na callifta Abba gadoo hundaa na haachisu jirta boqonnaa na dhorkite cancala na butta abba gadoo hundaa na haachisu jirta shirifi na dhorkite cancala na butta te ararabte Alif naro rabta, rabte ana rabte. Alif naro rabta, alif naro rabta. daddaba jiru haramiin na deemta jeesi gaafannaan maaliif na callifta maaliif na callifta yaa badayreeto haramiin na deemta jeesi gaafannaan maaliif na callifta maaliif na callifta Tapi ranke ama dadamni khediba tirade disbige o mada belaka Tapi ranke ama dadamni khediba tirade disbige o mada belaka na kanjarside Anna kan jalsite Mana dafte khaba Mana dafte khaba daawwattoota keenya wallee Usmaa'ee Muusaa yaada daddaba jiru ka jedhu daawwannee walitti deebinee jirra. Ammallee turtiin saartuu Usmaa'ee Muusaa waliin taasifnee akka itti fufeetti jira. Nu waliin tura. Egaa walleen isaa hedduudhaan an hojjedhas jetteetta kitaaballee akka barreessaa jirtu. Mee kitaabi keessumaa maalirra ga'ee jira? Waan akkam akkamii of keessatti hammatee jira? Kitaabni irra guddaan seenaa abbaa kiyyaati. Seenaan abbaa kiyyaa mataa isaatirraa jalqabee jechuudha. Ilaa hanga qabsoon Oromoo irra jirtutti kan hojjedhu jechuudha. Qabsoo Oromoo kana keessattis nu hammateera. Nuti keessaafuu ilmaan qabsaa'otaa rakkina nu mudate yeroo abbaan keenya waggaa 8 ture. Haati teenya duutu waan nuti Finfinnee tana keessatti taane. Guutumatti waan ijoolleen haadha abbaan qabne taate. Qabsaa'aan gizee kufee ilmaan qabsaa'aa laata maal ta'u waan jedhuudha irra guddinni isaa. Mee kana irratti yoo qabsaa'aan kufee ilmaan qabsaa'otaa maal ta'u kan jedhu irratti bal'isiiti haala yeroo ammaa kana illee walitti qabiiti. Ilmaan qabsaa'otaa akkuma rakkatetti itti fufee jira. Ana qofaa miti. Ana ma guddadheera. Haadha abbaan nan feesisuu jechuudha.
garuu irra haadha abbaan feesisu jira ijoollee Hacaaluuti jira ijoollee Nuhuu Gobanaa jira Mustafaa Harawweefaa jira ijoollee Abdii Jabbaarii jira mucaan sanis ammaan tana qabsaa'aa tokkoof mana hidhaa baasuuf je'eeti kan lubbuun isaa wareegamte inninis ilmaan isaatis uummata Oromoo qaba qabsaa'aan hundinuu ilmaan isaa uummata Oromoo qaba abbaa nu ta'uu qaban uummanni kun nuti abbaan keenya isaaniif wareegame waan ta'eef nuti immoo uummata Oromoo ismalee waan takkan qabnu jechuudha uummanni Oromoo kan jabeessuu danda'u isaan kan of kuffisuus danda'u akka nuti akkuma nama kaanitti nu laaluu danda'u isaan garuu ilmi namaa saayikooloojii miidhama jabaadhu jechuun akka nama mataa si qaqqabaniitu abshirishii jechuun waan guddaadha hamilee si laata beeyta kana keessatti immoo gizee takka takka uummanni maquma abbaa keessaniitiin ta'ee guuramee gargaarsa ja'amee qophaa'ee waan san guuramee ijoollee san biran geenye namnummaa waan san godhu laata sammuu isaa maaltu itti dhaga'ama naannoo fakkeenyaaf baqattoota Harargeetii jira warra Soomaalirraa buqqaan gargaarsa isaanii yeroo dheeraaf walitti qabameera gargaarsa san hallayyaa bu'e kabraa kutee gargaarsa ijoollee qabsaa'otaa jira kan qabbamma kan keenyaas akkasumatti jechuudha nuti gargaarsa maqaa abbaa keenyaatti summunii argarree hin beeknu garuu numa jira onni akkana kuni akkana itti ta'uun qabu Oromoon dura ifiif jabeeffachuu qaba waan akkanaa kana jabeeffachuu qaba eega waan akkanaa jabeeffate booda namni waan guddoo barbaada bilisummaan guddoodha gaara kaasu jechuudha firra gaara kana kakaastu gamtaan garuu hamilee uummataa kanaa eegaati kan ati waan kanatti bobbaatu waan godhuu baattuuf illee nama kana waaquma isaa takka firraa eeguun waan guddaadha rabbi birattis seenaanis si gaafata qana biyyee isaa nyaachuun rabbiinis si gaafata jechuun waan kana dhaamsiniin guddaan qabu akka waan kun lammaffaan raawwanneen barbaada. Lammata immoo amma artistoonni keenya hedduun illee namoonni Zarihuun Wadaajoo Dr. Kabajaaluu Birraa Halloo Daawwee namoota guutuu qammata kanaafi Zarihuun Wadaajoo umurii isaa guutuu ani yaada gaafanni mee gatii isaan Oromoof buusanii fi haali isaan amma itti jiran akkam wal madaala madaaluun uummata Oromoo Zarihuun rahaa ta'ee jiraachuu qaba bakka fedhe wallaanamee fayyuu qaba Zarihuun akka dhibeensaa iddoo fedhe bakka geessee uummanni Oromoo wallaanuu qaba Zarihuun qofaas miti Halloo Daawwetis jirti Zarihuun umrii isaa guutuu namichi kun umrii isaa guutuu uummata kanaaf qabsaa'aa bee kufee ka'ee ilmaan isaatis akkasumatti dararamaa wajjin jiran gizee ati uummata kanaaf qabsootu ilmaan keetii manaa beelawa uummanni Oromoo odoo inni lubbuun jiru kunuunsuu qaba eega kutee booda waan takka haasoon bu'aan qabu eega kutee maal fidden fiddu garuu namichi kun uummata kana gammadee boqotullee waan guddaadha namicha kanaaf gargaarsa gahaa dhukkubsatus bakka inni barbaachisu wallaanuu waan inni safeessu waan inni ilmaan isaa yaadu namni dhibee Pyramid psychology nun dhibee sitti ta'a dhibee sammuu ilmaan kiyyaaf maaliin dhiisee du'a abbaan kiyya hidarraa gaafa booda ilmaan kiyyaa tokkoo fi mana tokko qofallee taatu manatti wal qabatan jaaruuf hin qabaa jee du'ee dabruu kiyya dura bakka isaan ta'an caayaa takkaan jaaruu qabaaf jeeti kan mana san cirootti nu gadhaabee jechuudha silaa nuti mana sanis hin qabaanne har'aan tana faffacaanii nuti afaan Oromoo hin barannu jechuudha akkuma alagaa wajjin guddanneetti deemnaa jechuudha kanumaa walitti nu qabu mana abbaa keenyaa sanitti nangas nu gadhaabu seenaan kan qablee hangas oo gadhaabu dadhabanoo Ormoonni Oromoo gadhaabu qabaaf Zarihuunifis warraan harkatiniif hundumaaf qabsaa'aa hundaaf jechuudha ka biyya alaa jiruuf gadhaabu qabu uummanni Oromoo maaliif amma finashfaa jira amma umriitti dalagattumti umrii ishee halkanii guyyaa tumamtee maneedhaa keessatti rakkataa baate dubartiin angeesiin ulee qabattee deemtu ilaaluu qabu booyuu faayidaan qabu booyuu maal faayidaa qaba isiidhaaf wanni godhamuu qabu biyya kana keessa godhamuu qabu qabsaa'ataan yamma Abrahaam baadiyyaa jira mulee amma ijoolleen si rakkattudha haati isiinis qabsooytuudha boreegamtee jirti maqaafillee hamileefillee maqaasin yeroo hedduun argu sigalee ijoollee Abdii Qopheetii jira Abdii Qopheen umrii isaa guutuu nama carraa biyya alaa harkatee hin deemu jee biyya kana keessatti hanga lubbuun isaa baatu falmachaa beedha Oromoo warra Ali Birraa irraa kaasee ilaa hanga abbaa kiyyaatti ani sirboota Abdii Qophee Qadiir Sayyid Adamaaruun kabarreessaa ture Abdii Qopheedha Abdii Qopheen uummata aartiitiif jiraata gaachana aartistoota Oromoo ture garuu aartistoonni ammaa ta'u warri waa harkatee jiru maaf sirbu kee dura sagalee kana baastee sirbu dura walaloof yedaluudha hundee khajaaramuu qabu sankas akka maaf dagatta khayisa artistis godhe isa warra artistis godhe arra maqaan kee labsamaa jiru miidiyaa gubbatti nama sani nama barreessaa jechuudha biyyaansi maqaa isaaniitillee barreessuun dirqama uummata kana artiin warri duraanii wal jabeessa
warri duraanii amma warra abbaan kiyya faan gaafaan harkutti warra akka daawit mokoonnin hirphaa gaanfuree ilfinash qannu callaa carcar bohaarsituu warri kun laal warri eebbisaa addunyaa warri kun baay'ee wal jabeessa wal jaalata mana takka keessatti illee jaalala wajjin jiraatan warri amma manuma kana keessa manuma inni ati harkatte kana abbaa carraa ta'e ati aangummaa sitti mul'isa malee siif hin laatu ani hangaan harkatte jechuudha amma siin fakkeessuun bu'aan qabu bakka kanatti yookaan immoo gaafa namni tokko du'e fakkeessu waan agarsiisuu osoo hin taane hidhii waliitoota osoo hin taane waan takka gadhaabuu qaba uummanni Oromoo namoota kanaaf hamilee waan jaamu jira an hoo dhukkubsattee hamileen kee fuulii ta'e ni fayyita mee kana gochuudhaaf warra miidhamanii jiran kaasuuf illee maatii qabsaa'otaa weellisaas haa ta'u qabsaa'otuma kan ta'an jabeessuuf wanti godhamu irra jiraatu waan akkamii ta'uu qaba jettee yaadda? Wanni godhamuu qabu Oromoon dura namaa godhuudhaaf jaaramuu qabdi guutumattuu. Anaafati namaaf waa buusuu barbaannaan anaafati wal jaaruu qabna. Wal jaaruu akkami buusna? Lama sadi dabalanneeti heddummaannee jaarmee jaarta. Jaarmee gargaarsaa kana ka jaartu immoo namoota gurguddaa namoota sodaa Rabbii keessa jiru. Namoota garaaf buluu doon tahin warra dhugaadhaa sabaafaa dooduu jiraame waan kana kan qopheessitu. Akka sabni si beekutti akka namni hundi quba qabutti qopheessite jaaramtee waan kana akka nama wanti takka yaadannoo nama saniif ta'utti qopheessitee kan nuufii qabda. Kana eega goote booda nama biraatittis akkasumatti ati soo baru gaquufte namaatu si gargaaru garuu Oromoon jaarmee hin qabnu warri biyya artistoonni biyya keessa jaarmee waan jaaman jiru Haacaaluun hanga takka walitti qabee ture artistoota Haacaaluun eega du'e immoo Haacaaluu booda dhiirtii akka Haacaaluutis hin dhufnes ilaa ammatti Haacaaluudha gocha isaatii fi onneerraa qabsaa'ee dabreerranni akka Haacaaluu ta'uu hin danda'u namni bira akkuma ifiisan ta'an malee qabsoon hin taatu qabsoon garaa kee keessaa ibar garaa keessa jechuun madaa akkanatti qubamte kana sitti dhaga'ama malee nama biraatti hin dhagahamu abbichuma qofaatu beeka warra mirgaa dirqama isaa beekuutu beeka qabsoo guutumattu akkanumatti waan gabroomee ta'a madaa jechuun gabrummaan bar madaa guddoodha odoon madaawin hin gabroomtu bar kaan bilisoomee jira kan warri immoo mirgaa dirqama isaatu hin beekne harma sirbii toree deema asii yoo shaggooyee sirbitee shaggooyee sirba asii yoo shawaa sirbitee shawaa sirba asii harma fadhee sirbaa jechuudha akkuma qilleensi bubbeedha isaanu jechuudha. Hambisuuf maaltu ta'uu qaba? Kana hambisuudhaaf gaa caaltee argamuu qaba qabsaa'aa kan xixiqqaa warra artistii qabsoo sirban jabeessu isaan kanaan caalchisuudha. Amma fakkeenyaaf sirboota adda addaa sirboota qabsoo qabuu jiru kana biyaans YouTube isaanii irratti ilaalamu amma YouTube mataa kiyyaatiin banadhee jira na jabeessuuf amma YouTube keessa subscribe naagoonaan waan guddaadha beek share naagoonaan kuni qabsoodha warra kaanii hamilee cabsa sirba qabsoo tokko jabeessuun hamilee cabsa an warra sirba abbaa kiyyaa bar sirba Usmaayyoo kana itti geesse YouTube keessan irra naa gadhiisaa jeetiin itti geesse sirba qabsootiin anjaanii na harka bilaash godhan garuu an abdiin kun istuma isaaniitiif YouTube san banadhee jechuudha. Waa'ee YouTube kana irratti amma namooti baay'een ni himatu waa'ee YouTube kana wallee irra nu kaa yeroo jennu nu deebisuu jedhan. Yeroo amma fakkeenyaaf kan itti geeffattu Oromoodha. Oromoo jechuun yeroo ammaa kanatti gabroomee jira qabsaa'ee falmachaas jira. Sirba kee ati geeffattee erga kan qabsooti siin jedhe abbaan YouTube sana yookaan YouTuberri suni maal jedhamu? Inni gabroonfataadha inni mataan isaa gabroonfataa waan ta'eef sirba qabsoo jibba gabroonfatumaatu ka sirba gabrummaan nu jirtu saba keenyaaf ibsuu barbaanne dhaamsa dabarfachuu barbaadda asiin karaa nu cufa gabroonfataa malee kabaraan jiru karaa si cufu warri YouTube ija laal warri YouTube sirboota gandummaadhaan deddeemus hin ta'u YouTube banan eega banan uummata Oromooti YouTube kanarratti sirba itti geessita sirbi nama hundootu walqixa dhaamsa dabarfachuu waannaan dhaamsi dabarsan sana immoo kasabaaf dabarfamu iddoo ilaalcha guddaatti godhamuu qaba akka uummanni bayyanatuuf akka namni sirbii waa kakaasa waan kanaaf itti xiyyeeffachuu qaban sirba san irratti sirba qabsoo irratti sirba qabsoo laaffisanii ilaalanii akka nama bilisoomee bashannana addaa keessa jirutti sirba qabsoo jaanis irra rakasheessan kun ammoo warra gabroonfatatti lakkaa'an mataan isaaniitu gabroonfataa dura uummanummaan kunu gabrummaa kan fidee isaanii gabrummaa jechuudha jalqabumaa. Atama YouTube kan mataa keetii qabda? Wallee kee irratti gadhiisaa jirta jechuudha. Wallee kiyyaas sirba abbaa kiyyaa kan magaalarra nooliin jira. Studio jiru. Sagalee yeroo saniitiin xiqqishoo saampiliidha seenee sirba sanis CD-dhaan qopheesse
eebbisiisa jechuudha. Eebbisiisee YouTube makiyyarra godhaa jechuudha. Sirboota abbaa kiyyaatis mummureetis ta'e warra YouTube amma duraa qaban warra sirboota abbaa keenyaa nuti nu erginuun jaanii nuti hin beeknu waa'ee YouTube yeroo sanitti ijoolleedha. Biyya alaarraa namni tokko nutti erginuun jee maallaqa isiniif kafallaa akkana jaanii sirboota abbaa keenyaa kakaasee finfinnee wacii keenya baasnee nuti waan nu gargaaru seenee kan inni namni hin beekne illee CD'tti dabarsinee ergineef poostaadhaan. Garuu namni silkillee nu jalaan kaasu kanafaatu jira waan ta'eef abbaan dhugaa Oromoon waan ta'eef nutis bananneetuma keenya maatuma namni uummanni Oromoo qabsaa waan cinaa jiraate nuti immoo sirba abbaa keenyaa YouTube keenya irra deebisneerra Usmaayyoon entertainment jennee banneerra. Daawwattooti keenyas uummatni Oromoo akka dhaqanii si ilaalanii fi yookaan immoo subscribe akkasii godhaniif itti himadhati YouTube kee mata duree isaa waliin. YouTube kiyya Usmaayyoon entertainment yookaan sirbuma kiyyaanuu seentanii ilaaluu dandeessan. Kana waan isin gaafadhu miti namoonni beekani gabaabseetu maal isinitti namuu dirqama keessanii beektan waan ta'eef isin dhaammadheetiin jira jechuudha. Sirba qabsoo jabeessuu akiyya qofaa miti warrummaan YouTube sirboota qabsoo irratti gadhiisu jabeessuun dirqama keessanii. Gantuu garaa gubuudha kun. Ana na jabeessu jechuun gantuu warra xixiqqoo dirgimbillicii kana garaa gubuu jechuu waan ta'eef akka na jabeessanii barbaada. Subscribe si godhanii akka si ilaalanii. Kana ilaala irra deebi'aa ilaala raan kafaltanii. Waa'ee fi bakka jirutti waan akka raan kafaltanii. Egaa galatoomii mee wallee kee kan dura hojjette kan Usmaayyoo Muusaa isa keessaa tokko nu jedhiiti. Jireenyi walamni mirga uumamnee fi salphamneef hin teenyu bortaadhaan gabroomnee qabsoon bilisummaa kannaa hin eeggannu fafa gabrummaanii baadhannee hin teenyu harkoota gabrummaa ammaaf irraa gannu kun dirqama keenya rafnee buluun qabnu doo gabrummaan nurra jirtu. Egaan daawwattoota keenya ammallee turtiin weellistuu qabsooftuu mucaa Usmaayyoo Muusaa kan taate saartuu Usmaayyoo Muusaa waliin taasifne barumsa hedduu hunduma Oromoo gootummaa fi abaluu kan ta'e osoo hin taane Oromoo gootummaaf barumsa kan dabarsudha kan waliin dabarsaa jirru. Ammallee haga xumuraatti nu waliin turaas niin jenna sirba Usmaayyoo Muusaa kan isheen irra deebitee hojjette hiree nuuf ta'e yaa Rabbi kan jedhu daawwannee walitti deebina haga xumuraatti nu waliin tura. Jechaan amilee nu jabsee karaa nun deebisu
Sabiti bagee lubbuutoo abaatu Awwiifi qajeelaan harkoota gabrummaa makurraan hin dhuftu Qabsaa'utti jitee sabiti bagee lubbuutoo abaatu Harafeeni summa ibidaan ibidaan Kakkeen lubbuun ture namas tarkaanfata Raafoo muratte mudhii jabeeffatte hidhaa fi ajjeechaan lubbuu kooti. Rabbi tirkannaa haga balmannaa himoona. Irreenu tayyaarafe nu moosise nu wala boonsire. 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 Egaa daawwattoota keenya weelluu Saartuu Sumaayoo Muusaa weelluu Abbeeshee kan isheen hidhaa fi ajjechaa naannoleen cabsu kan dura hojjette daawwannee walitti deebinee jirra. Sagantaa keenya gara xumuruutti deemaa jirra waan ta'eef akkasitti kan nu bareechite mana uffata aadaa Naayii fi Addisuu Gabayaa Shaggar Giraand Mool gamoo lammaffaa irratti argamti. Kottaa kireeffadhaa irraa bitadhaa isiniin jenna. Turtii gaarii. Egaa sagantaa keenya xumuruu deemaa jirra. Fakkeenya amma sirboota kan abbaa keetii namoonni baay'een fudhataniirus gaafachaa jirus jette. Mee dhumarratti yeroo baay'ee maatii yookaan weellisaa sanaaf galatiin barreeffama. Mee waan akkasii ergamu walleen sun hojjetame kan dhumarratti barreeffame jira. Irra guddaa namni sirboos maayyoo hedduu sirba hin jiru. Sirboos maayyoo sirbuun ni ulfaataa beeku. Akkuma artistuu hedduutti sirboos maayyoo sirbuun baay'ee ulfaata. Anuma waan mucoos maayyoo ta'eef na dhaggeeffata. Uummanni Oromoo jaalaluma abbaa kiyyaa qabuuf na dhaggeeffata malee. Sagaleen keessan baay'ee walitti adeema. Ani akka abbaa kiyyaa sirbuu hin danda'u. Abbaan kiyya sagalee isaa gana waan fedhe jiruus jechuu baasus jechoota isaa oduun hin dhaggeeffanne waan nama mararuu qaba abbaan kiyya. Ani wallaahi sagalee isaa gaa dhaggeeffadheen quufuu namni biraatis akkasitti ka sirbu ni jira je'ee kan yaadu hin jiru. Xiqqoo Adnaan Mahammad ni fakkeessa. Sirbuu hin danda'u sagalee isheeniif raadhiis hedduu jira. Anuu laffaatii meeqatti hin sirbeen sirbuus maayyoo sirbuun baay'ee ulfaataadha. Dhama mataa isaa qaba. Sagaleen isaatii fi yeedalli isaa waan hundinuu dhama mataa isaa qaba ni ulfaata sirbuus maayyoo sirbuun. Namni amma dura sirban jiru garuu namni otni sirbuudhaaf na gaggaafate hedduu jira. Daawwitee Makoonneen xiqqashoo sirbee jira. Nuyaa mtii kana dhaamsa bara san keessatti dabarfateera jechuudha innis. Mee haa ta'u mi'a Sumaayoo Muusaan osoo lubbuun hin darbin dura wanta jedhee darbe qaba uummata Oromoof isa ta'u waan isiniin jedhee darbe qaba. Nuti waa hunda caalaa akka Oromummaa keenya jabeessinu keessaafuu akka barumsa jabeessu barumsa inni nu barsiisuuf carraan arganne nutis olii gad raafamaa ta'uu guddanne yaa barumsa akka nuti feenu akkaan amma anfadhutti hin baranne an barumsa barachuu barbaada turte haalaan garuu haalli jireenyaatis haalli bakka adda addaa jireenyi olii ganna raasuudhaan kutaa akkasitti kutaa lamachi kutaa sadii jechuudhaan barachuu hin dandeenye. Kana hamilee abbaa kiyya baay'ee cabsaa ture. Baay'ee maatiin qabsaa'ota baay'ee rakkatu. Gizuma hidharraa bee bakka itti nuti barannee nu eegu hidhaa waggaa 8 hidhamee beetti sila hanga kutaa inni jeesan ol barannee itti tola turte. Barumsa akka baradhuuf haalaan abbaan kiyya irra na jabeessa turte. Isa gammachiisa dhabuunsaa haalaan isa dallansiisa. Hangaan inni yaadiyaan barachuun dhabuun kiyya garuu hireedha. Hiree kanatti aara innis
hiree kanatti aara haalli jireenya gidharraa bees baay'ee isa dallansiisa turte wanni hundi jijjiiramee jira ummanni hundinuu gantuu ta'ee jira gizee inni dharraa behe akka dur qabsoo warri dur itti hidhamee kaan biyyaa beera qabsaa waan dhugaa biyyaa beera yeroo sanitti warri jirus du'ee jira warri wali jijjiiru kun fakkeesseetuma jiraata gizee inni dharraatti beeti namni hundi akka inni itti fadhe sanatti hin arganne wanni hundi isa dallansiisaa ture nuti ilmaan isaatu akka inni fadhatti hin argamneef nuti maaliif akka nuti baramnee barumsaan galma guddaa geenyu barbaada sanuu gaawdoon argin karatti hafe rabbi ramataa godhuu fi ani silaakkee isaa fadhiisaa guutuudhaaf barumsaan barachuu barbaada turte hireedha malee hireen jireenya kanaasii waliin qixxaattu barachuudhaaf hoo dirqama abbaa qabaachuu baattu haadha qabaachuu si barbaachisa nuti haadhaa teenyaas hin qabnu abbaas hin qabnu olii gaduma raafamaa guddannee waan ta'eef carraa barumsaa hin arganne jechuudha. Mee haa ta'u amma sagantaa keenya ammas xumuruuf jenna waan ta'eef dhaamsa uummata Oromoof qabdu walumaa galatti tokko kana lammaffaa immoo namoota galateeffachuu barbaaddu galateeffattee waan jettu yoo qabaattu walumaa galatti. Ani namoota galateeffachuu barbaadu sirba kana hojjete Dinqeessaa Dabalaadha. Maallaqa narraan fudhanne haati manaa isaatiif innillee na jabeessanii akkanuma naa hojjete kan kiliippiis naa hojjetes akkanuma naa hojjete Hassan Mahammad Jaaniin sababuu abbaa kiyyaan naa hojjetanii saalachuutu waan jaalalama abbaa kiyyaa qabaniif kana naa hojjetanii haalaaniin galateeffadha. Hiriyaa koo isiis Faaxee yookaan Xaliilee Mahammad haalaaniin galatoomfadhaan waan inni wacii na barbaachisu hunda naa guuttee jechuudha. Akkaananii kiliippii dabrees hidhaaf ajjechaas isiitu naaf gargaaree kanarrattis naa gargaartee jirti. Kanatti aansee immoo jiruuti guutuu kan daa'imummaarraa nuti yeroo haadha abbaa dhabnetti nu guddiste haaboo teenya. Haaboon teenyaas galannis hin badin waan guddaa daleedee jirti. Obbolee akkasanii achirraaf immoo eegaan Finfinnee irraa wayyaaniin na baastee asitti galeefas jechuudha. Takkuma wanni ammarra jirus wanni kaleerra jirus obboleeyyan nama kiyyaan na gargaaraa jira. Naahiliin halkanii guyyaa mana namaa daleedee na gargaarti. Obboleeyyan kiyya naahiliinis naabuliinis haalaaniin galatoomfadha. Isaan nagaa anaaf gaachana kiyya. Galatoomaa obboleeyyan kiyya naahilii naabulii baganaa jiraattanii rabbi umrii sinaa dheeressu. Silaas obboleeyyan biraan aan dhalatanii abbaan kiyya deebiin aan dhalu akka umrii naa dheeratan rabbii kiyya halkanii guyyaan karadhan naafaa jiraatanii. Mee asirratti tu dhaamsa xumuraan godhin dura kitaabi kee yookaan albamni kee yeroo dhiyootti immoo hagamin tura? Kitaabni nima tura. Kitaabni akkaan yaadee olitu turaa jira. Sababa waan takkaan sababa jireenyi kunis olii gaddeemuuf kitaaba kana barreessuuf wacii si barbaachisa. Wacii gurguddaa si maxxansuufis wacii si barbaachisa. Kanaas ganumaan karaa bu'eetiin jira malee waa hedduu gargaaruu yookaan si bira dhaabachuu barbaadan jiraatan illee. Ani namoonni biyya alaa jiran warreen biyya alaa jiran warreen humna qaban jechuudha. Kitaaba kana yookaan dookumantarii abbaa kiyya irratti akkana gargaaraniif barbaada. Warri ogeessa kana hojjetanis qabanis yaadaanis ta'e narra dandeetii warri qaban akkamitti akka wanni kun akka itti daleene haala bareedaan akka itti qopheessinu. Tokko kufee kitaabni kun beetaan kufu bara dhufutti haare seenaa Usmaan yoo kana bareechinee haala miidhagaan amma maxxansuudhaaf gatii hedduu si gaafata akkuma baay'ina isaatti gatii hedduu si gaafata. Gatii kanaaf garuu uummata Oromoo biyya keessaas ta'e biyya alaas ta'e akka kitaaba kanarratti ispoonsara na godhaniin barbaada. Ayyee mee egaa xumurreerra amma dhaamsa keessa waan dhumaa xumuratti hittamu? Ta'uchuu aadaa kanallee nu bareechitees dirqama. Naayif mana uffata aadaatis baay'ee galatoomii wal cinaa dhaabbannu uummanni Oromoo hundi dhufee asirraa kireeffatu haa bitatu nama keenya akka nu bareechitee nu cinaa dhaabbattee jirti cinaa nu dhaabbadha. Miidiyaan kunis miidiyaa baay'ee guddachuu qabudha. Akka uummanni Oromoo cinaa dhaabbattaniin barbaada. Miidiyaan kun akkamatti fiixee bilaash hin dhaabbatu. Uummanni Oromoo cinaa jiraate inni daraara ni dagaaga. Garuu cinaa dhaabbachuun dirqama keenya waan ifi abbaa jabeeffata galatooma. Ayyaatillee yeroo kee qaalii aarsaa gootee istiidiyoo inni itti argamtee sagantaa bareedaa fi barumsa qabu akkanaa waan nu dabarsiteef galatoome. Ayyina jiraadha. Egaan daawwattoota keenya qophii milluu aartii kan dilbata darbu kanumaan goolabneerra. Ogeessi kaameeraa keenya Kiyyaa Rudolfiif Habtaamuu Abarraati ani Geetoo Alamaayoon ture. Torban gaarii isiniif haa ta'u.